Ayyee doktor. Eessaa kan si dhukkuba? Yeroo takka takka nama ququfaa. Ayi. Eeta tamboo harkisa tanaa niin harkisa. Ayi. Taas jala harkisan illee niin kaa'edha. Ayi. Jimaa kanaas akka malee waan ni jaa. Ayi. Ququfaa kana numaan qaqqaba duraaniis. Ayi. Garuu haala yeroo kanaatutu yaaddoo nana qeeqaa gisee namni waan ijoo gisee ququfaa akkuma namni qaamaan na dheessuu eegale. Ayi. Saniin tiyyumaafuu if shakkee haa. Maqaa kee eenyu siin jedhan? Maqaan kiyya. Eh. Adam Bakrii naan jedhan. Adam Bakri. Waraqaa yeroo itti fufeetumaan jiraati namoota tokko tokkoof irra baay'insa namaatti fireetiin jira. Ammallee deemutti hin jire hiruudhaaf hin deema. Ayi umriin tee? Umriin tiyya 32. Waggaa jetti. 32 jechuu kiyya. Ayi Eh? akkam yaasi qufaasisamu waan Waan akka ta'eef mana agartuu ammaa biyya mara qufaayisa malee Eh. waan takka hin qabu waan hin qabu. Jijjiirama mataa dhukkubbii Hin qabu lakki. Qufaan sirraa buqqaa moo sitti dida? Haceeloo narraa buqqaa. Ayi keessa dhukkubu moo qaama keetirra mallattoon ni agarta jijjiirama akka duraaniitii fi ammaa? Lakki waan takka jijjiirama takka hin qabu. Anuma qufaayisa qofti. Qufaan kun akkam si godhu? Qufaan garii sirraa kan nama garii ni buqqaa, kan garii irraa buqqoo itti dida. Qoma si balbalamoo onnee ta'e mataa kee akkam si godhu? Nan balbaluu si waa takka gisee narraa buqqaa qufaan kan gisee laalee argu beektaa tan bootanaan achirra harkisaa beekte. Ayi Tan bootanaa kana na qufaayisaa na fakkaata kiyyatti. Malee jijjiirama biraan qabdu. Hin qabu waa takka. Dhukkubsataan na dhukkuba ja'a, na qofaasisa, qofaan narraa ni baha, oowwoo hin qabu. Kanaafuu tamboo sanii dhugaa jimaasi. Kanaansaa haala yeroo akkasitti na dhukkubaa jira. Tarii ka reefu bilbilan tokko ta'uu malaan isaa sun ta'uu mala. Akkami temperature qaama isaa ilaaltee oowwi qaama isaa akkami? Oowwi qaama isaa oowwoo hin qabu. Oowwi isaa temperature isaa gad bu'aadha. Garuu qufaa qaba. Kana jechuun. Okay. Umrii isaa. Umrii isaa 32. Okay. Okay, Adam. Hayyee amma mee hundaafuu jira dhukkubsataan? Okay, maal naqi mee? Ah, hayyee. Ayyee doktor. Ah, akkam? Nagaatti. Nagaa jirta? Fayyaa. Fayyaa kee? Alhamdulillah. Kottu ta'i, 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 ta'i. Oo hin jiruun isaa bakka egaa eegan jiraanne maal goona silaa'uu ni harkaa ni dhufa mana jiru fakkaatti ni fudhata asii haa fudhatu bakka. Inta. Taa'e. Ayyee. Hayyee mee akkamitti dhukkuba? Doktor waan dhukkuba fayyumaan qaba. Numaa qufaa. Qufaa, okay. Yeroo keessa immoo si kun si qufaa sun kun. Laakiin dhugaa isin doktor ani qufaa kun waan tureeti irratti. Ani umrii biyyaa 7rraa hin waan akkana si yaada xuuxuu kanaaf eegale xuuxuu. Tamboo ni aarsite jechuudha. Tamboo ni aarsa. San bira kutu bakka takka gaayyaa jedhamte namni harkisu tuubboo illee ni harkisa. Gaayyaa shiishaa jechuudha. Ee shiishaa ni harkisa. Okay. Ammallee takaa illee ni kaa'e. Haa beektee hedduu hirribni kiyya isaa xiqqoo. Jimaa kana ajjara qaba. Qufaaf jedhamu waan har'aatiin na ture waggaa lakkoofsise waggaa biraa kute. Okay. Kanumaafuu ammaan tana egaa haala dhukkuba yeroo ammaan tana namni odeessu kanaan laalanii uummanni gisee kana qoqqofa kun nama odeessu eegale uummanni. Kanuma dhaabbileetiin egaa ijoollee qeerroo ammaa kana gisee waan takka takka gisee irraa dhaga'u maraa maraa jechaa yeroo tiyyumaaf shakkii seeneeti. Okay, mallattoolee naa himte hunda sirriitti si dhaga'een jira. Dhuftee hospitaala kanatti dhufuu keetiif baay'ee galatoomi siin jaa. Garuu qufaan kun erguma dhukkubni koronaa jedhamu kun Addunyaa weeraraa dhufee kana sitti dhufe moo durumaanuu qufaa turte? Lakki, duraanuma ni jira. Durumaanuu akka akkam leeyda qabdaa? Hin qabu. Mataa dhukkubbii, qufaa goggogaa, qufaan akkam, qufaan sun qufaa goggogaa immoo qufaa jiidhaa sirraa buqqaa? Lakki, narraa buqqaa. Sirraa buqqaa. Yeroo tokko takka gisee akka dufka kaan godhee. So garuu guyyoota hanga dhukkubsattu kana dura, keessattuu zamanneen ammoo guyyoota muraasa jettu kana, maatii kee wajjin bakkuma takka jiraatta moo maatii irraa kophaa baatee jirta? Lakki, durillee olmaan jiraadha. Ammaan kana immoo eegee shakkiin gaggeessa kun anaa miti, maatummaan irraa qoqqorrifachuu eegallaan tiyyumaa koo kophaatti irraa biyya gabbee. Okay, kana sanaan baaftuudha. Kana sanaan baaftuudha. Amma qorannaa gara laaboraatoorii si erga, achirraa laaboraatoorii irraa haala dhiiga keetii waa hunda ilaallee san booda waan hundaa'u irra geenye jechuudha. Namni tokko qufee leeydaa qabaatee mataan isa dhukkube jechuun koronaan qabame jechuu miti. Dhukkuboonni adda addaa kan mallattoolee koronaan qabu agarsiisan baay'ee jira waan ta'eef, mallattoolee kan agarsiifte jechuun koronaan si qabe jechuu miti. Hundaaf waan qorannaan laaboraatoorii agarsiisu waliin laalla. Kanaafuu sammuu kee tasgabbeessi. Koronaan qabamanis waan fayyuun ni danda'ama. Yeroo nasiiba umriin kee Rabbiin duutii Rabbii gama Rabbiitiin dhufte malee koronaan qabamte jechuudhaaf duute jechuu miti. Nama meeqa kan qabame irraa fayyuu jira. Kanaaf hundaafuu gara laaboraatooriitiin si erga. Okay, amma xalayaa kana fuudhiitii gara laaboraatoorii geessita. San booda deebisaa kee hin deemini, deebisaa kee fuudhii natti deebi. Karaa inni godhu. Okay, amma laaboraatoorii deemta. Laabii deemta. Maal warraan dhiira? Haa gabiitti batti dhisna. Waldaa walgargaarsa qeerroo ganama damee Somaalilaandii. Hin beekne boo. Amma gaa waraqaalee miila baastee maal nama barbaaddi? Awwas mee waan akka gataan dubbisaa. Waldaa walgargaarsa qeerroo ganama Somaalilaandii. Maqaan bareedaa garuu, maashaallah. Garuu maaliif ittiin waraqaa tamee hundumaa kun nu badda. Yaa corona virus ammallee masa waraqaalee miila baaftee corona virus maal naaf itti. Assalamu alaikum, doktor. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maa doktor? Maali, akkam si dhukkuba? Nama qufaanisa. Suma quffaasisaa? Inshallah khayri taate. Doktorri as waan si ergeef wanti maramaraa dhiigaa godhuu fi reediidhaan dhiiga siraa fuudha. Hanga resultiin si baatu xiqqa shana eeggatta. Hayyee. Harka khayraa kana. Kami? Kafee xiqqeessa. Kafee koo. Kana wayii nyaatan kana wayii. Kana wayyaadha. Ijji kee akkam, ni argamu moo hin argamu? Kafeen argamu? Doktor, doktor. Ayya. Haalee tun beeku. Amma dura takkaa mana mana goone. Hin goone, bakka kana waan fayyadu takkaan dhaabanne. Akkanatti muceessa. Ijji kee bareedaadha. Ni argama. Sin dhukkubaa. Amma akkanatti qabadhu. Xiqqasho dhiignii xiqqoo dhaabbata. Waan guddaa miti inshaallah kheyri taate. Wanni inni eeguu qabdu hedduu dirasii miti. Doktor, dhiiga kana hunda namarraa fuute? Hedduu miti waan xiqqashuma sirraa fuudha. Bari fi dhiiga qabu. Hanga kunumaa siin godhu. Kanarra fayyaa keetiitu sii bareeda. Ayyee. Ayyee, ayyee. Wanni gootu riizaltiin hanga sii baatu Uummanni dhiiga narraa safarate dhiiroo akkam godhuu deeman dhiigni namaa ni gurgurama jechuus namaan dhageenya. Bilqaata narraa guuttatanii bara. Oromiyaan uummata arge gaa'e. Dhiiroo saahiba kiyya tokko yoo ni bilbile hoo mee anis maraa maraa ni jaame. Dhiiroo saahiba kiyya sana dawwaladhu malee. Haye. Aadamarra isaan adda walee Meeqa gawaan ijoolleedha. Oo Aadam. Ayyee. Maal? Abboo gaa uummanni bareessa kiyya dhiigana irraa safaru jiranii maraamaramuu tijaanii tijaanis mee maraamaree atis kootu maraamare mee kaa. Oo aboo gaa akkas taanaan ani guyyuma tokkoon shiishaa si hojii dhugee jira. Ani yoo si magan ani waa dhukkuba kana nan qabu mucaa. Kuni waan kiyyaa miti keetti qofa guyyaa takka si hojii harkisee guyyaa tokko chaan atti waan godhu. Akkanaati. Sohon jiraan kuduraa narrattuu cufaa. Ish waa rabbiin warra kanaa kana wajjin baadiyyaa nama baadiyyaa nu jiraachisa silaa magaalaa taane warra magaalaa taane nu baadiyyaa sana irratti baasa bilbila. Amma dubbii Aadam naan jirtu dhiiroo dhuguma. Ana amma guyyuma tokko na qabe jechuudhaan illee. Yaa Rabbi isa nagaa godhi. Kun keenyaa miti isuma nagaa godhu yaa Rabbi. Illaa yaa'u deengidda ka jaalalleen tiyya. Qufa'uu kiyyaaf je'ee jettee ka akkasitti naa loltu anumaa hammeenya fudhata malee. Waraqaan tunilleen qufa'uma sanirraa haasawaa jirti kan jette. Duba isin naa barreessan argee jechuu danda'an miti. Wanni kun wama jiraate garuu hubannoo kiyyaatu xiqqaadha haalaan. Haalaan hubannoo kiyya xiqqaadha. San bira dabri sakandii harka kee dhiqadhuu jedha. Yeroo qufaatu ciqilee kee yookaan sooftii harkaan qabadhuu jedha. Isiilleen dheengadda akkasuma naan jechaa turte. Ani garuu waan tokko waan kanarraa hubannoo qabu tokko illee hin jiru. Giin ammoo yaadan taane sammuu kiyya seef na jee jira. Jaalati amma dhiifama gaafachuu hin qabu. Maaliif? Anaatu itti balleessa malee isin beekta hin qabdu. Isin fadhiitii jedhu yookaan fayyaatii irraa isin mala naa hordaaf waa'ee kanaan jette ani garuu doongora ittiin fudhadhe. Meeqa amma kan hundumaa'u akka fetaa sana dhiifama gaafachuu qabu jaalalleeti. Haalaan itti balleessee jira yeroo. So silkum sana yoo jalaa qabde nasiiba. Akka aaranii mukaan darban jette Oromoon ana duraanuu balleesse. Waan gara hin qabne yaa abbaa. Halo, assalamu alaikum. Akkam nasiimaa ta'e? Nagaya qabda? Fayya wallahi alhamdulillah. Maal jette irraa jecha bareeda qabda jette dhugumsaniif bar waan yeroo fida dhiifama garuu hundumaaf amma akkam nagaa qabdaa miti. Alhamdulillah wallahi. Mee lubbuu tiyya kan jeete. Waan takka si ibsu barbaade. Akka tasaa anaa hojii dhufu mana kiyya dura waraqaa takka maxxansaa turte waraqaa. Akkasii beektaa bareedduuti waraqaa takkaatu na gahe waraqaa sanarraa waan hubadheen qaba. Dheengadda yeroo akkasitti ati waan naan jechaa turte garuu ana aaree si biraa deeme garuu waa hundumaahu waan ati achirra naan jetteef wanni waraqaa sanarra jiru takka garaagarummaa hin qaban asirraa waa hundumaa baradhee jira. Kanaafuu akka dhiifama naa gootuun fedha lubbuu tiyyaa. Ee dhugaadha. Naa gala. Atilleen jaa humna jaalattuuf kana naan jedhu ee dhugaa keeti humna jaalattuuf kana naan jette atilleen. Garuu hundumaaf wallahi hedduu hedduu takkaan si galatoonfadha. Hundumaaf dhiifama naa godhuu keetiif illee hedduutti gammada. Inshallah hundumaaf wal agarra. Ammaaf garuu nagaan naa turri. Garuu dhaamsuma kana bakka nagee na bira gahee akkaan sila gammachuu qabu kana si biraan gahu yookaan araaram si gaafadhu si dawwalee. Hayyee. Hayyee nagaan naa turri. Ciao. Ha alhamdulillah jaalleen tele dhiifama naa goote. Warri waraqa kana baasallee hedduu hedduu takka haa galatoman ijoolleen teenya jabaadhaan jiran mallee fuulduraan inshaallah waan dhufu hundumaa saba keenyaan akka cinaa dhaabbannu abdii fi Adam, Yoo sister. si Adam. Eh. Adam salphii fasii ba'ee jira. Eh. Amma akkanuma fudhattee karaa doktora si erge sanii beektaa? Eh. Isa bira deebitee Eh. salphii fasii ba'ee deebitaa. Hayyee. Hayee. Assalamu alaikum doktor. Waalaikum salam. Seni, seni. Waraqaan deemata. Ah, karibu sani. Eh. Okey, tarik, tarik. Ha, hayyee. Qorannaan daqiiquma muraasatti Alhamdulillah. Rizaaltiin kee. Maal godhu qabamee ta'uu firaa eeguudhaaf. Alhamdulillah. Hunda dura baga gammaddee sun jechuu barbaada. Alhamdulillah. Hunda dura baga gammaddee sun jechuu barbaada. Hayyee. Akkuma beekamu dhukkuboonni kun mallattoolee adda addaa dhukkubni adda addaa kan koronaa vaayirasii wajjin wal fakkaatu jira mallattooleen isaa. Hayyee. Akkuma kee namoota baay'ee kan qofaasanii jira. Hayyee. Keessattuu namoota tamboo xuuxan fa'a. Amma ati akka reefu natti himtetti tamboo xuuxuu keetis natti ibsitee turte. Fuulduraaf garuu sigaaraa kana akka hin xuunne Ni dhiisa. itti Ni dhiisa. Maaliif namoonni dhukkuba namoonni sigaaraa dhugan yeroo baay'ee namoota kaanii ol dhukkuba kanaaf saaxil ta'uudhaaf baay'ee baay'ee namoota sadarkaa duraarra jira. Hayyee. Maaliif sigaarri kun yeroo baay'ee hargansuu keenya hafuura baafannaa keenya irratti dhiibbaa waan fiduuf jecha dhukkuba kanaaf namoota kaan caala akkuma manguddoota gartee immune systemiin ittisni qaama isaanii dadhabaatti dhukkuba kanaaf namoonni sigaaraa xuuxan baay'ee dafanii namoota kaan caalaa saaxil ba'an. Keessattuu namoonni waan akka asmii qaban faan namoota kaan caalaa dhukkuboota kanaaf saaxil ta'an waan ta'eef ati garuu irraa alhamdulillah resultiin kee kan garsiisu negative ta'uu fayyaalessa ta'uu agarsiisa. Alhamdulillah. Kanaafi bagga gammaddeen siin jaarra deebi'ee. Hayyee. Kana booda garuu waan tokko waan inni sii dhaamu yeroo ammaa kana akkuma beekamu sadarkaa addunyaatti dhukkubni kun addunyaa guutuu shoora keessee jira. Hayyee. Hubannaalee dogongoraa tokko tokko jira kan hawaasni keenya qabu. Hayyee. Hubannaalee san keessaa tokko namoonni dhukkubni kun biyya temperatureri isaanii haalli oowwaa ol ka'aatti faana man qabu Hayyee. jedhanii hubannaa akkasii jira. Fakkeenyaaf asuma biyyoonnaa keenyaa Jabuutii yoo fudhanne ta temperatureri isii biyyoota gaafa Afrikaa hundarra ooftuudha. Hayyee. Dhukkubsatoonni isaanii guyyaa guyyaan dabalaa jira. Biyya keenya caalaa nama baay'ee biyyatti caseii hedduu galmeessaa jirti jechuudha. Hayyee. Kanaaf oowwan beeku dhukkubni kun amantii nama qoodu, Hayyee. umrii nama qoodu Hayyee. waan ta'eef amma kana booda sirriitti of eeggachuu qaba. Maal amma hojiin ta'e maali? Hojiin biyya. Buufirra. Mana maal jedhata? Buufirra baay'ee. Mana rifeensaa jecha mana rifeensaa dalagaa? Eh. Amma bakka isaan faatti of eeggannoo guddaa godhuu qabda. Hayyee. Tokko bakka sanitti namoota adda addaatu dhufa bakka mana rifeensaa. Sah. Namoota adda addaa dhufa maaskii kana ni agartaa miti? Eh. Kana fayyadamuu qabda. Sah. Harka kee glovesa kaa'achuu qabda. Hayyee. Sanirraa kan hafe maashina itti fayyadamtu sana agartee miti akka gaariitti Lysol godhi irraa gubi alcohol dibi. Yeroo nama kanarraa murte nama lammaffaarraa yeroo muruu deemtu alcohol dibi. Akka gaariitti irraa sterilize godhi irraa qulqulleessi dhukkuba sana. Haala saniin of eegi. Guyyaa bobbaatee ilmaan keetitti yeroo galtu jalqaba yeroo mana ol seentu ilmaan kee osoo hin simanne dura harka kee sirriitti qulqulleeffadhu. Hayyee. Harka kee sirriitti qulqulleeffadhu sana booda eega saamunaan harka kee sakandii 20 dhiqatte booda akka gaariitti eega qulqulleeffatte booda tuwwaala qulqulluudhaan yookaan sooftiin qophee harka kee qulqulleeffatte san booda ilmaan kee dubbista. Akkasii baga gammaddee amma dawaan sii katabu ammatti waan si deessu hin jiru yoo dhukkubni qufaan kun sitti deddeebitaa ni deebita baga gammaddee siin jaa amma yeroo baatus harka kee qulqulleeffattee baata. Marhaba. Baga gammaddee gaa. Baga gammaddee. Nagaa. Jabaadhu jabaadhu jabaadhu. Gorsa fudhatte kana garuu hiriyoota kee hundaafuu dabarsi. Hayyi. Adaraa. Hayyi ammaan dabarsa. Okay. Akka fayyaa qaba gaafa warraan dabarsa waraqaa nagaa fuudhanii jira. Yaa. In kana asi qaama dhiyaatanii. Wallahi in harka qofa miti qabu. Awas na harka qofa miti qaamallee dhiqadhe. Waan dhiqatanii kana fudhatee keessa kaa'adhee deemu. Dhiiroo namaan na harkaa akkamiin ta'a dhiiroo akkamiin ta'a. Hai hai okay oh hai taas mati fagaatee qabu. Yaa akkam naan jisa doktarri akkana godhi akkas godhi akkana godhi naan jisa. Ani wantuma kana ajaa'iba natti himu taas mati yaa qabu. Hai akkana boo maqi dura nama salaamiin naan jee nam tokkotti hin dhiyaatin naan jee. Hey, nama fuula duraan hin salaamu dudubaan hin salaama. Of akkamitti salaamu dudubaan akkanatti. Haaloo sir, haaloo sir. Wow, akkamitti salaama malee nama dudubaan duraan nama salaamu.